akkas jedha mata dureen walaloo kootii waliif jedha. Waliif waliin jennee qofaa deemuu fafaa namni qofaa deemu galma hin geenye faa. Walii yoo hojjennee waliin galma keenyaa waliin guddachuudhaa nuuf karoorri keenya. Kallattii daldalaan industirii keessaa karoora isin qabdan waliif ni milkeessaa. Qonnaadhaan oomisha daldalaa bunaaf midhaan nyaataa qurxummiif zayitaa shaayiif beelladootaa dammaaf mi'eessituu bosonaaf bu'aasaa waliif oomishuudhaan addunyaa irratti raabsaa. Karaa indaastirii uffataaf meeshaaleen kan manaaf waajjiraa industirii waliif keessaan dhufaa jira. Waan nyaataaf dhugaatii meeshaaleen ijaarsaa waliif utuu jiruu eenyutu nu aarsaa. Gatii madaalawaaf geejjiba mijataa waliif qulqullinaan kunoo sin simata. Tajaajilli isaanii yoo feetan qinxaaboon jimlaanis kan jedhu gara waliif dhufee hayimu waan fedhu. Daawwachuuf barbaannaan haala siif mijeessaa turizimii waliif bakka feete si geessaa. Tajaajila gabaaf tajaajila uummataa nuti isiniif jirra jedhee nuuf dhaabbata. Kanaaf waliin erga kaanee addan baanu nuti waliif industiriin kan kooti kan keetii. Waliin erga kaanee addan baanu nuti waliif tireedingiin kan kooti kan keetii.